Maqaa gooftaa Yesuusiin kutama qulqulluu keessaa Luqaas boqonnaa 1 lakkoofsa 13. Ergamichi immoo itti dubbate, yaa Zakkaariyaas hin sodaatin, Waaqayyo kadhannaa kee dhaga'eera. Elsaabeet, ati manaa kee ilma siif hin deessi, maqaa isaas Yohaannis jettee hin moggaafta. Ati guddaa hin gammadda, dhalachuun isaas namoota baay'eetiif gammachuun ta'a. Haleluuyaa. Luqaas kun yeroo barreessu macaafa lama barreessee, tokko Luqaas barreessee, isa lammaffaa immoo hojii ergamootaa kana gaafa barreessu nama baay'ee jaallatu Teofilos nama jedhamu fitu barreessa ture. Wanti bartooti barreessan akkaataa macaafa qulqulluun ittiin barreeffame warri baratan beektu waan taataniif waan dhaga'an waan argan ture. Kana Phaawulos wantoota argee jaallatamaa Teofilos kana barreessa. Kutaa kana gubbaatti waa'ee seenaa maatii tokko dubbata Luqaas. Maatiin kun eenyudha yoo jettan qomoo warra Leewwotaa keessaa kan dhufan Elsaabeetiif Zakkaariyaasidha. Zakkaariyaas abbaa manaa, Elsaabeetoo haadha manaati. Atooyyuu maleessa jarreettan kun lamman iyyuu acha dhufi isaanii sanyii lubootaati. Acha dhufi isaanii sanyii warra Waaqayyoon sodaataniiti. Acha dhufi isaanii ati yoo ilaaltan Elsaabeetis Waaqa sodaatti, Zakkaariyaasis Waaqa sodaata. Harkol gaafadhame ani Waaqayyoon nan sodaadha jedha ayyaati. Yeroo tokko abbaan manaa yoo Waaqa sodaate haadhi manaa dhimma hin qabdu. Yeroo abbaan manaa faarfannaa naa banaa jedhu haadhi manaa immoo qo'i sirba kana takka laallaa jetti. Asitti garuu maatiin kun lamman isaanii fiichariin isaanii eeyimiin isaanii mul'ati isaanii tokko. Innis maalidha? Waaqayyoon sodaachuudha. Harka bal'ifadhaa. Eewun akka ta'een beeku hafuurri tokkummaa mana keessan keessa galeera. Elsaabeeti Waaqayyoon sodaatti, Zakkaariyaas Waaqayyoon sodaatti. Jarreettan kun lamman qajeelummaadhaan jiraatu, garuu waatu jira. Innis maali? Iddi isaanii yoo lalame Waaqa sodaatu, isaanii dhufanii Waaqa sodaatu, garuu dhalan arganne. Baay'ee hojjettoota iddoo aarsaati. Akka bara kakumoofaatti namoonni fo'aman, namoonni adda ta'an, namoota qomoo isaanii qulqulluudha jedhameetu fo'amee luba iddoo aarsaa ta'a. Jarreettan kun gaafa lalaman Waaqayyoon duratti, nama duratti warra mudaa hin qabnedha. Garuu akkas hin kadhatu malee deebiin argatan. Hojii gaarii hojjetu malee gaaffii mataa yaafe. Garuu Waaqayyo waan godheef qabe malee jara dhaga'eera. Eewudhata harka kan qorafataa kadhannaan kee waggaa baay'ee duraa sun dhaga'ameera. Zakkaariyaas dulloomeera. Haadhi manaasaa Elsaabeet kun immoo barri ishee darbeera. Garuu lafa Waaqayyo dhaabeen sochoon. Deebiin arganne garuu Waaqaaf hojjetu. Deebiin arganne garuu Waaqayyoon kadhatu. Deebiin arganne garuu qajeelummaan isaanii achuma jira. Namoonni baay'een garuu Waaqayyo maallaa godhatuun kadhachuun akkas ta'e miti, utuun soomuun akkas ta'e miti, utuun kwaarii keessaa faarfadhuutan akkas ta'e miti jedhu. Noos gam godha qabaati. Inni si beeka waan ta'eef haalaan iddoo gadi isin jedhatti naa himaa. Injiru namni akkasii hojjenne baay'eedha. Meerre Waaqayyoon hin kadhattawooti. Kunoo abaluun darbeera. Kunoo waa'een ijoollee qoosaa miti. Waa'een daa'ima qoosaa miti. Akka bara sana akka bara ammaatti illee abaluu mucaa dhabeen simpliidha, waan salphaadha. Akka bara sanaatti garuu namni tokko dhala yoo dhabe mana qulqullummaa keessan galu. Namni tokko dhala yoo dhabe akka habaaramaatti ilaalama waan ta'eef yeroo hundumaa Elsaabeet quba ofitti qabaa jiraatti. Waaqayyo garuu Zakkaariyaasin hin jaallata, Elsaabeetin hin jaallata. Warri utuu Waaqayyo sin jaallatu kadhannaan keessan deebiin arganne baga gammaddan. Wal faana deebisee si gammachisa Waaqayyoon. Harka bal'ifadhame raasaa wal faana naa deebisa jedha ayyaati. Eewun akka ta'een beeku maskaramiidha asitti kadhannaan kee wal guuree si deebi'a. Inni waggaa darbeette kadhatte, inni baranaatti kadhatte la misraachoo wal guuree si dhufaayiira. Inna maatiin kun lubadha. Akka seera ittiin darabee walii kennanitti ixaa mukaa buusan. Ixaa mukaa jechuun inni kun tolasaa, inni kun badhaasaa, inni kun ekelee bu'a ture hundumaaf. Inni gaafa ergamaan Waaqayyo taasa'u garuu ixaan gaafa sana eenyudha bahe? Zakkaariyaasiif bahe. Fudhadhu ergaa akka ta'u kun maqaa nama amanu kan nama biraa fudhachuu danda'a. Nama ji'a kana booda ixaa nama biraadhaaf yaadamee bu'eetu siibaa maqaa Yesuus Kiristoosiin. Harka bal'ifadhaa ixaatu naa ba'a jedhaa fudhatira jabareechaati.
shilaan siwiiliin taada gaafa guyyaa kee ta'u danqaan hin jiru. Gaafa guyyaa kee ta'u ati jalqabee ammachiitti toora sii gala. Ergaan sii qaba. Gaafa yeroon sii ga'u kunis hin jiru. Gaafa yeroon sii ga'u kunis hin jiru. Gaafa yeroon sii ga'u adeemnaan banama akkasirraan banama. Nama tokkoof jalqabdee nagaa xumura irratti nagaa. Ilaa kan jedhan asitti nagaa achi dhaqi nagaa because the time of God is come. Yeroo hojii Waaqayyo si jalqabu yeroo Waaqayyo dhimma kee lafaa kaasu mootii jallaatu dhimma kee irra jalqabee hojjeta. Mandara hamaa keessa teessa garuu gaarummaa si yaadu. Maaliif that time is the time of God. Yeroo Waaqayyo gaafa ta'u arga balfadha gaafa yeroo Waaqayyo nagaa jedha ayyaati. Agaaniyyuu bishaan laata jedha. Inaman tanoo ergaan qaba. Jaagana keessa ixaa wayisii baabala gammadde siin jedhu. Harka raasame ixaatu naabaa jedha ayyaati. Warra Saudi Arabiyaan ba'eef waasitti hin fakkaatin. Warra Ameerikaa dhaqan waasitti hin fakkaatin. Warri mana viillaa ijaaran waasitti hin fakkaatin. Yaanchi yaante yeenya liyyuu ነው. Teellaa namaan jiran jedhin. Ilaame wajjin guddannee achi jiran jedhin. Wajjin barannee na darben jedhin. Qomoo keenya keessa na caaluun jedhin. Har'a inamaan tayyootee namni tokko mee elaarra teellaadhaa fuudhamee durata. Bakka achi fuudhee ergaa keedha maqaa Yesuus Kiristoosiin sirraata raajaa sii ta'eera. Ixaan inni barana naabaa jedha bareechaati. Cal jechuu Waaqayyo siniisuu miti. Baay'ee kadhatu garuu gaaffiin isaanii hin deebine. Yaa nama namni har'a ofuma kaatti malee nu amma keenya yuun geenye siin jedhanii maskaramii booda dhuguma Waaqayyotu na waame yoo ta'e dachaa dhibbatti naannofte maqaa Yesuus Kiristoosiin. Maal Waaqayyo mee amantiidhammee naa jalqabama jedha ayyaati. Amana nama torbatti warraacha nama torbaaf har'a nan dubbadha borganama garuu waatu si jalqabama. Tokko lama sadii afur shan ja'a torba saddeet sagal kudhan inaman tayyoota jalqabameera. Nama taa'us damgoodha qaba warri dhaabbatan wamantinan hin jalqabama kan koo jedhatti raajadha. Ila har'a sagalee dhageessaa bor garuu kaasuutti baattee galateeffata. Iyyame kadhannaan koo dhaga'ameera jedha ayyaati. Imimmaanni koo argameera jedha ayyaati. Nama taa'u bira darba nama dhawtu bira darba Waaqayyo hojicha naa jalqabeera jedha bareechaati. Andi socho ameeni. Kadhachaan ture naan deebinee jedhani. Waan gaariin godha garuu waan gaariin naan taanee jedhani. Qajeelaa yaada garuu qajeelaa naan taanee jedhani. Nama yaada garuu nama na yaaduu argannee jedhani. Namaan dhimma garuu nama na dhimmuun argannee jedhani. Amma garuu guyyaan koo ga'eera jedha ayyaati. Annan dubbadha Waaqayyo raawwata. Annan haasaa Waaqayyo raawwata. Namni torba maskaramii asitti miqanyaan iyyuu baga gammadde siin jedha. Warra eebba kee irratti cumataan Waaqayyo irra kan hin rukuta kan hin ilaabaa harka raafadha injiraan jedha ayyaati. Baay'ee boose mini nama sitti kolfe malee siin deebine mini amma garuu lafatti dhaabatte hambee miqanyaan hin dhaabatu ergamaa garbeeltu dhaabata. Ala caala moo makiinaa caala? Daa'ima caala moo mana bareedaa caala jabaa? Eenyuun bira jira wanti caalu? Kottu naman yoo ta'e nama baay'eetti dhiyaattu kan dhabdi. Fira gaaf tokko harkanaa qaba jettee amma dandeesse gaarummaa yaaddeef yoo dhabdi har'a galgala garuu Waaqni itti hamanu kun kattaatti si dubbata lafatti yaanne burqaaraan si ba'a. Deebii kadhannaa kee isa targatti arganii utuutti masakkariin gara waldaa dhufu.
zarman zaila akobole samakana adada takakile indui male nama jiru tanan elo waaqayyo isan kadachaa ture na deebisera namni jedhu gidduu kana jira iyame isan kadachaa ture jedha bareechati yeroo dhiyootti nan nyaata jedha harka koo keessan galfadha jedha ayyaati me ofuma keetii me Zakkaariyaasiin ta'e ofuma keetii me Elsaabeetiin godhu filaan in kadhatu deebiin qaban mana nama dhalan qabne jechuun mana nama akka nama abaarsa qabutti ilaalamuuti garuu luba maaliin luba bara sana jechuun harka isaa irratti dhiiga baatee ol ba'a dhiiga re'ee yookaan dhiiga hoolaa baatee dhaabata qoma isaa irratti immoo askara bitaa kanaan mallattoo qomoo Israa'el 12 maxxanfatee dhaabata eewuudhaaf qomoo Israa'el 12 dhaabata kan saagaru duwwaan yeroo baay'ee namni tokko nama dhaabata kan saagaru qaawwaan beekni makkasi nama gorsa garuu ofiisaatti garuu nama isa gorsuun qabu amma gaaf tokko bishaan nama laattee nama si yaadu dhabdi je kana booda garuu waaqayyo fagoorraallee ergu malee kadhannaan kee deebii argateera namni baay'ee maal jedhu harki koo daaraan maaree garuma yaada garuu maaliin ta'u gariin ta'u hamma dulloomanii aarri baasanitti eessara jiru iddoo aarsaa kadhannaa isaa deebi'eeraafi deebi'e erganni mata duree kadhannaa isaa yurraanfatee rakkina isaa iyyuu akka jireenyaatti yaade bakka naa murtaa'e rakkinni kun naa murtaa'e kana baachuun naa murtaa'e akkas ta'uun jedhee erganni itti of kennee dhiise erganni sichin ta'u bakka jedhee sammuu isaa amansiise namarraa iddoo aarsaa irra taa'ee jiru gaafa ixaa buusa ixaa ba'eef ixaan gaabaa'uuf gaafa inni ol galee ixaan aarsuudhaaf jedhu ergamaan waaqayyo dhaqee bukkee harka isaa mirgaatiin dhaabatee yaa Zakkaariyaas isatti waggaamma kana naa dafqite isatti waggaamma kana naa kadhachaa turte isatti waggaamma kana miidhama baattee naaf hojjette ani hin daganne maalin ta'in sodaati maatan kadhannaan kee maal argateera si dhagaameera Zakkaariyaas baay'ee nan arrayyaan baay'een gamman maaliif jennaan saatinni kadhatetti hin deebineef afukaadoo arra dhaabanii bor nyaatan eeguu gaafata balasuu የጠበቀ ፍሬውን ይበላል አርቦሳ kan eeggate jisa maal godha nyaata madaasa guddaa sanamni qubatti qabu inniti barbaadaa jirtu sun maqaa Yesuusin harkuma kee keessa hagam akka tasawaatu naata jedha ayyaati ሰው ሳያይ ሰው ሳይሰማ ምቀኛ ሳያይ ሳይሰማ ኦርሚቱን ነጋይን ኡቱን አርጊን waaqayyo nama tokkoof akka tasawwaa godhee fi gammachiisa olilala abbabba ayyaati obboleessa koo ayyaati fira koo sadugaa jedha ayyaati seegaan jira jedhani nama tokkoof yeroo dhiyootti xalayyaansaa deebii baate dhufaafi namni alkan walakkaa du'a fira dhagaa arrasaati ja'a asitti namni tokko deebii kadhannaa keetu sitti bilbilama ejjitii koo si haasofsiise rakkoo goola keessa yemmuttiin boo'ee mankaraaru akkamiin dandeessa gabaabsi beellama kakuu gosa dheeraate boqonnaa dhabdee ila ejjitii koo si haasofsiise rakkoo goola keessa yemmuttiin boo'ee mankaraaru akkamiin dandeessa gabaabsi jedhinka beellama kadhannaa gosa dheeraate lubbuun koo gabaabsi beellama kakuu gosa dheeraate ejjitii koo si haasofsiise rakkoo goola keessa yemmuttiin boo'ee mankaraaru akkamiin dandeessa gabaabsi beellama kakuu gosa dheeraate lubbuun koo
icciitii koo si haasofsiise rakkoo gola keessa yemmuttiin boo'ee mankaraaru. Nama sibiraan ilaalatti inni nama qaba yookaan biyya alaatti fira ergatee jira. Icciitii koo si haasofsiise rakkoo gola isa haadha keetti himne yemmuttiin boo'ee mankaraaru akkamiin dandeessa gabaabsi beellama kakuu gosa dheeraate lubbuun koo boqonnaa dhabdee.